Nagaan nagaa caan nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota miidiyaa Immabeet jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessanii? Nagaa kootti, galata gooftaa. Innaante ta'uu nutti haa fudhiisame. Nuti warri shamarraa akkuma jalqabnetti nutumtu biyya arabaa haa xumurreef hin malee, obboloota keenya dhiiraa fiddanii asitti ayimuroo isaaniitis qabsee isaaniitis hin cabsina. Yemir ani ija kiyyaa wanti hin argee, obboleessi keenya tokko carqii gatee qullaa isaa karaarra deema. Itoophiyaadha. Ani dubara mana ormaan jira, homaa gochuuf hin danda'u, garuu wanta baay'ee namatti ulfaatuu fi kanaafuu obboloonni koo ganaa biyyarraa dhufuudhaaf wacii hedduu baastanii, maatii keessaniin dadhabsiistanii, hiriyoota keessaniin dadhabsiistanii Dubaayin deema jettan, baay'een baay'ee rakkisaa, baay'ee ulfaataadha. Please, hin dhufinaa. Yemirri hin dhufinaa. Moolaariidhaaf yookaan immoo hamilee keenya ol kaasuudhaaf warroota dura dhufan, warroota dursanii mataan ba'an hojii gaarii seensisanii, warra boodaaf immoo akkatti.